Ansi sirba caqasi morme mormi shubba waqasi toche ayyan qiyya faate sidelte ansi agarraan qalbiin gammadde bawaan cufa fayya turjira an fayyaa billee waan duru jira. Inu fayyita waaqatu jira. Waaqa yaammachaanallee itti jira. Akkuma yaammadheetti si kadhachuu jira ayyee nu fayyita. Baadiyoo kaani istireessan na qaba. Armaan ammallee kunoo isii xiqqoo fula sun ciiftullee xiqqoo nu fudhaallee duuba. Badaa maal uftochaa akkan. Yoo man gad dhufte na abjeefti. Harkaan na qabdi. Sagaleen akka dansanaan dhaabdu. Amma taanam har'a taana. Namni qarwaa fayyaa dhabuu haasea. Guyyaan fayyaa hin qabne illee siin akkana naa fayyaa qabu waan taphadhan haseeti. Har'a si fayyaa hin qabne. Abbaalee hakke isiinuu asii taateeni. Yookaan dhaalullee wadan deetta sirbuute sii jeefti nafi isii sunuu guddasuuni. Kalee cuusi dura dhufte. Rabbiin dhufanii dhiiga deeffadhi namni guddaan agas qarbi isaanii deema dhiiga deeffadhi. Amma kalee sagalee dura nyaate afaan dibee fi bira deeme. Ayyee juusii illee dura dhuge waan cufu dura tolche. Baat haa taatu am. Borillee iftaanillee akkanum tolchaa gisiin fayyitaa achi gabbaatutti maan jennaa yoo achi qara sagalee waan dhaabdi. Bajjiiraan akkasum sagaleen kootaaf. Bajjiiraan akkasum jiranii tullee dubbi qabdi yoo isiin na dhaante kaan natti hin dhufani ammoo amma isii fayyaa hin qabne sagaleen dhufaniif koottan. Qarawaa. Maal asii goote? Baati istireesaatti akkan harkana qaba. Abbootii yaasuun taa'e walirra waliin ejjan jedhan sijjuu dhiig wal dhuganii dhaga'ee dhiiga garaan qabu. Maal jedhu? Istirees akkan qaba. Akkam silaa amma goomtee? Intala ayyoo. Dansaan itillee. Ammoo dansaallee duum. Adii qaabadullee. Dansaa mitillee dansaallee. Badi guddoo dansaallee duum obbo beektaan istirees qabasii akkam miise duri taphannee waan cufu waliin taana. Boole boole. Dawaa argattee amma? Daawwaa kagariin fudhatu. Hayyee. Kagariillee fudhatti ani daktariillee gaafadhe beekta. Ayee, akkamati? Fayyuma? Eegitaan akkam dhageette? Saba jirtaa miti? Mee ayee namni sirrii dhufee eegitaan? Liimu tokko si waraana. Ammoo waan nyaatte qorsi kun akkamilee irra qaba beeku? Yoo qorsii irra qaba uffata filaazimi ishii nyaadhime. Ayee shoo deemta? Jaarsi eegitaan si ta'e hin deebine? Okay. Atam salaam akkam dhageette? Oo akkaan ergoomtaa yaa ishiidhaan jirtu ammoo fayyida. Dhiyootu galtaa'ee. Obs. Akka jedhe. Ati isii dhiistee maal asii goota? Alleen dhaqee ilaalee hin beeku galgala deema. Irraftee innaan bira dhufe. Ammoo wayinum nyaatti beek. Nyaatan nyaata. Nyaatti kaleellee. Fidaaf galgal kanan fidaaf amma. Waan fidduufi. Walla badii dasaanu taana. Ati maal jedhaa? Istireesii tamaaniitiin istireesii isa fuudhaniiti. Waan an jedhe. Isiin waan akka tiruu fa'aa akkam fe'e tiruu. Tiruu. Tiruu dassaa midhaasan agartee. Tawaddan. Tiruu akka malee nyaatti. Hayyee. Kaanilleen waan akka juusii aanan fa'aa. Yoogaatti. Yoogaatti. Indiisii fa'aa. Furuutti fa'aa. Afukaadhoo. Waan kan cufu guddoo wanni isin lakkifti dhakaaf sibiil callaa hin nyaanna jedhe. Ati beeku. Fayyaan qabdu ammoo maani? Iyyaa. Obboleettii tiita dhukkubee mana hospitaala ciisu jirtu. Dhakaaf sibiila malee hin nyaattuuf naan jetta. Natti akkan itti dhowu in nyaachisan akkan afaan garqaqabeetu guur. Ammoo jaan hin nyaachisin Dawaa eenyu fudhachuu nyaachisa. jirti. In fudhatu hojii isin bitta daawwa hin fudhanne yoo isin sagalee hin nyaan daawwan eessa gargaara. Amma yoo isin sagalee nyaattee dawaa san fudhattee fayyitii manatti galtaan atillee. Ee akkas. Amma inni Daktarri ofuma lalaala qorsaallee ofuma kennaniifi galgal kan nyaatu dhufteeni hin nyaachisa. Waan attaatu fiilimitas si waraana. Hin dhukkubsatin eegala obbaasee eegala tokko obs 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 obs. Ee qorsuun irra qaba bitaatiin itti nyaatu wanni dhibii kan kee tana. Sodaatin ni fayyita obs obs. Waan attaatu laal. Atiin warra kana warra lafa dhiqulleeni waan kana dura gorsa inni chaafu tallaa garta. Uf dura hojii warra dhufe itti madhi waan niyyaa qabdullee ka fedhii qabdullee itti madhi asi dura gurgurani sagalee laag dasa nyaadha korsu kun akka malee irra qaba. Nam dhufeen waan goomaatiin haa dhufaniini ammoo namni as dhufu saa. Hayaaji. Alaikum salaam. Karibu. Dhiyaad. Intaluma kan irra baddan. Intaltuun akkam jirti? Intaltiin goomti. Am xiqqoo tokko nama deemuulee danda'e. Am xiqqoo tokko dhiigallee argate. Hin goomti qara. Ammoo hin goomtu nan deemuu danda'u. Ee kaleellee reebiina cufaayyaa dhufaniif wanni isin hin nyaanne biriisa hojjaa takka tasa dhaabdee hin nyaanne. Qarsi maaltu dhukkube hayyee maraafu. Yaa dhukkuba isaallee daktarillee guddoo keessallee natti hin himne ammoo fayyitii rakkoon qabaatinaa nuu jedhe. Allee rabbuun kadhachuuf jira hojja ciisa hojja taa hojja deem fulaan riftaallee rabbuun kadhachuuf jira. Ee akkisiin na jaalattu badi. Alleen akkasuma jaaladha. Alleen akkasuma jaaladha. Ammini kiyyuu tana to'ona. Isiin na bira hin jirtu yoomiin kaan keettaa isi qaabadha. Akkisiin durii naa loltu. Akkisiin durii naa sirbite kaan fa qaabadha. Ammoo dhibeen hin fayyadu. Ee akka malee. Ammoo laakiin irra dhaabbadha waan kana nyaataaf waan Akka furuutti jira kaleellee takkarii warmi teeffadha. Oromoo kana. Ee ajajarte. Waan hin fayyite waan taatu waan taatu guddoo irra baddan. Hin banne yeroo maboo jirra jaarsi ganam cufaatu dhufaa miti. Ee namullee biratti nagarre waan dhufaniifillee nagarre sila waan inni ajjee agarre. Kaleellee wanni kan dhufeefi. Eenu Kaleellee sagaleellee dhufeefi. Eenu dhufee namni waan dhufanii nabboo nagarre intaltan irraa abbadha laala amma yoo akka laal fayyuma jirti. Akkasi waan nyaatanii waan inni ajjii kennaaf akka rabbiinaa fa'a waan akkana kanaan garta. Rabbiina kaleellee dhufeenifi dhugne. Hin beeknu dhufanii birallee itti nagarre ammoo isaanii birra abbadha laala amma inshaalla fayyuu jirti. Yamgoo jirti. Am goomuu jirti. Itti lallaalame. Amma akki duraallee irri goomte ammoo waan taatu fayyite rabbi jira. Obsi fayyitaa yaa. Amma fayyiti beeku. Hayyee galgala gaddachaan. Ayyee galgala kootti hirbayi. Inshaalla. Ee dacha. War jiraan illee timaaya. Waan isin nyaatullee garaan isii waan laaftu cufu war jiraan itti. Tiruu takka. Ee. Yoogaat. Yoo furuutti fakkaadhu waan akkasii. Aanan. Oh that's sagaleellee akka tasa. So chaayillee agartee yoo aanan gaaniin aanan tasaa Sukkaar qiyaasa. sukkaara qiyaasu majaan irra hin dabarsine dhiin. Ee. Itti godhani. Ee. Qimamsi. Ee ee keeboo so waan cufe. Sukkaari tadhaatu korogataniillee. Hayyee. Ayyee inshaalla. Stressuma takka kana qaba ayyee. Xiqqoo taa'ee deemallee gara hospitaala kan. Stretch kamaani. Baali akka inni stretch kana qaraman keessa jiraani siwicheesse. Tiruu sun galgal kan hin jedhin. Kanaadha jettee. Ati tiruun kooti qaraanu tiruu hin nyaanne bati. Anaatti dhiigdeeffata asiin maa dhiigdeeffattiiniti. Battiru. Allah si nyaata galgal kan. Eebbata maanta hospitaala yoon waan acha'u. Namni yaa wayiin dhufe jiiraniin gara hospitaala sun deeme. Raachi xiqqoo ana beela waan boru dura nyaadha kaa yaa gara keessa na baate. Waan dhibi dura nyaachuu deema. Arra na dhaante guyyaa ona na dhaante arra boosii dura nyaadha. Gara hospitaala deema. Allah. Anu agi an gabbadhu hagan. Amma gabbadha. Daktarii leen hospitaala hin baasin dhaan xiqqoo. Wiikii lamaan tokko tosiin fayyite achum keessa dhoowwadhaan waan jiraniin dhuftuu nyaadha. Yaa dhufee hospitaala. Akkasi nyaata sagalee nu ta'aniifi akkasi nama tarmanii eegu jira achi seenee namni gadi ilaalee dhufa. Ayyee mee ilaala ayyee akkasi adeeme. Ayyee. Haadha akkam? Naguma ayyee. Ayyee. Goomta. Alhamdulillah nasa fayyaa. Amee goomtee? Nasa maashaallah. Ayyee. Nasa Bishaan kalee kan yoo baafattee? obbaafadhe alhamdulillah. Ayyee. Am shoofa deemuu dandeetta? Shooyin deema laakiin waan tokko faca'aa maraa tollee tokkollee narra bu'an. Am sirra hin boonne? Narra bu'an. Omaa nyaatte? Oma nyaadhu. Ayyee. Har'a waan kan nu dhufnee maaltu nyaatte ati nyaanne? Sagalee tokkollee nyaadhu. Alhamdulillah laakiin narra goone. Ayyee jaarsi dhufuu jira sirba ba'uu jira. Ee ganam kallee dhufee gaddeebi'ee na bira deeme. Ayyee. Amma hin dhoksitaa fi arsii babbootti hin jiru. Dhasuuf ijoollee kadhaabbiin deemee dhiiram deeme gola sirka dhufanaan jedhee. Akkasi. Amma doktorii waan dheeree fudhadha dhageettee miti. Laal sagalee akka dassaa yoo dandeenyellee ilum dunuunfadhi itti fudhadhu. Akkasumallee homaallee sirraan bu'anii qorsi kulleen jajjabaadha daktarii reefu. Arriin goomayyo alhamdulillah. Akkasuma rabbi si hafiina. Sagalee akka dassaa nyaadhi itti fudhadhu. Waan cuufaa fayyaa dura jira. Hin fayyitaa waaqatu jira. Waaqa yaa machaan alle bada isin arun kee jirtu moo jirtu. Immede helde kaya limbutet muyuyu branch. Atuma dhiisi. No. Arum kee jirti yubaadi ar arum. Ha abarisenu akkamita warri daktarooti haggana kuno. Intalti akkam? Dansam. Eh. Dansa. Aqorsi waan cufa kennitanii. Wantu kenneef. Eh. Seena laala. Ila galatoomiya hospitaali keessa waan tasa ila maan jedhani kan Guyyuyyuu. muyuyu emed galatoom hayyee. Nun goomtaa ati warraan kee deemuu feetu goomte. Ijoollee biyyaa keessa jira jira garuu amma arriin gooma alhamdulillah. Akkasii rabbi si hafiina ammoo tum dhowwi. Sagalee akka dassallee lafamsa akka dassaatti fudhadhu. Jaarsi malee. Machaa dhaleeni jira. Hayyatot Ayyasan. akkamat Dasuma ayyo. fayyuma. Dasa khair ki. Naga baraadha. Ayyo maamite. Dasa alhamdulillah. Dasa khair ki. Abbatiya. Kota yeroo mumtaa. Taai taai. Hayyee. Ayyaa Ayyo soddaa akkam atin? Dasa galata rabbi. Isa harka irra raasee dhuftu duuba. Harka rarraasee dhufe. Isa mallee inta dhufin intal. Abbo kiyya jira harka ol qabadhee dhufa waa keessa. Ara sila. Oma kijuu isii tokko aanaan tokko harka qabatee dhufuu malte miti. Iyyaa atu ati dhufteeni? Ayla dhufeen kana. Baati kakkeetu geettiin eegee ati dhuftee karaa ammaa dhufaa. Akkasi. Iyyaa miti hojii armaa guurrellee guddoolee hin nyaattu duuba. Ammoo dhiyeen kan guutu. Abbati dhufa nyaataa iyyuu. Itti laalte. Guddoollee nyaatu ammoo itti mudha dhowwi. Hin nyaatu. Itti mudha dhowwi. Nyaadha ta'e homaa nyaatu. Nyaati nyaati kaleelee ribbiinallee guddee booshe tokkollee kaafu nyaata kama gad kaafu. Akkana. Kan boqatte nyaati. Bas mee itti mudha dhowwi. Dhageeta. Waa kan ta'e kennu juusii kaffa sagalee taffaa. Aanaan kaffaa ta'e kennu ayyassa. Yoo na agatti nyaatti yookaan hin Yoo nyaatu. namni fayyaa hin ta'in ayyee xiqqoo meerri isaa homaan feffedhu. Nam gaarii kan inni fedhuu jiru. Akkasii. Mee itti dhowwi. Itti dhowwi. Ati maali dhuftee kan? Juusii fi aanaan illee sagalee illee dhufeen. Oh, abbo juusa aanani. Boqorra naa. Oh, sagalee illee dhuftee? Yaa dhufeen fee. Eegi, amma tanatti ilaala. Itti ilaala. Mee itti qabiila albirta taa'e biraan deemin Amma yaatanii. beekta mati qarri namni ala kisii jaaladhin jira. Jaarsi mati qabila. Isiinu fayyaa miti hojjetan hojii deemti ijoollee. Bilollo bilollo. Ani naa guddoo laala. Abboti. Ee akkam birta taa'e ilaala afaan kakaa'eef. Ilaachi milaachi maqaan qaba. Ee. Ati intala dura maa nyaata itti kennu malee. No. Isaan irra ajjeesu feetani? Maa sirra jiru naam sagalee itti kennu intalarra. Intalti beelaan armadduu jirti. Faayidaa juusii kunuu garaacha ta'e. Waan isin nyaatu. Ayyee. Stiroo meeqatu? Siroon tana otti kennu. Amma? Laanuma afaan ta'a qabi. Waan isin nyaatu. Laazima namni dur bahee laala. Ingifa taatutti hin beeku. Anna mana hin jaaladhu. Laazima na. Inni yaada keessa. Inni yaa dukkaalum tana bite. Ati intala kenniti yoo. Mee itti qabdi qoo nyaachisa akkasiin diddi ilaalla. Mee nyaachisa. Ara jaarsirratti hin deemne itti fudhu xiqqoo. Sagalee fedhummaa. Isaan hin beekanii. Sagalee fedhummaa jaarsirratti hin deemne koo. Tokko caalaa. Yoo tokko caalaa rafa. Intalli itti fudhu nyaadha onni sagalee har'a. Jaalalti ajjabaa. Lama wal jaalateetu wal malee taa'uu dadhabaa. Itti fudhu nyaadha doktorii reefu maasii. Akkamii waa nyaachuu danda'a? Hin dandeetta. Maatiin jedhanii beekaa. No. Nyaate? Nyaata nyaata itti fudhu itti fudhu biraan kan nyaate. Itti fudhu. Soddara geeta. Gargaarta. Akkasii rabbaa fiinna. Ayyee. Gari na eegu jiranii. Acha kan ce'a. Nyaachisa. Atillee nyaata irratti sagalee sana itti fudhu nyaata. Fudhatu si fudhattee. Eegette? Rabbaa fiinna ayyee sodda. Joosii lalaat. Ayyee. Kan mataa machis kennaaf eegu. Kenniif kenniif. Kan silaa duriitoo kan takka qabu malte ammataa kana irratti hin didini. Mbaatu. No. Akka taasisaa Ara wanni xiqqoo keessaa kan gadi ilaala kana qabeetti kenna. Ayyee. Tawa ayyee sodda. Ayyee. Waliin darra inshallah. Ayyee, inshallah. Rabbaa fiinna irba bayya. Ayyee. Intaltan hin dedin. Ilaasi na laalaa. Eegi boru ganamaa ta'u mataan gad dhufte. Ayyee dasa. Ayyee bakki. Ci akkan gamsun fuuldeeffadhu. Achi fuuldeeffadhu gamsun deeffadhu. Achi deeffadhu. Achi kun deebi gargar. Eegadhu eegadhu eegadhu. Na dhukkuba. Eegadhu eegadhu eegadhu. Achi gol deebi. Achi gol deebi iyya. Daamota wayisa namisi. Daamota. Ahaa. Basta taate. Abbaan ka'uu feeti. No, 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 no. Bata inni isa fuudhee bitee fidee natti himee sagalee. Wanni akkam mi'aam. Mooqaan kun na dhiba lakka. Bismillah. Qara bismillah hin jenne. Durba warra kaanii taramtaa. Abbooti. Waa akkasii jibbisiisee sagalee na nyaachise. Ijoollee. Ijoollee ni tasaa. Ollaa godaanaa akka waa nyaatu. Nyaata karaa koo. Omaallee hin nyaanne inni bitta stress kakkeeti sagaleen nallee eegitatteeti natti hin gortu. No, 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 no. Barwaaqoo saafoo cufu dasa. Warri cufu dasa. Hin baatu warri beektaa fayyite boriif taanetti hin baate de. Garan baataniiti. Yaa hin fayyitaa. Anu beekta dhiyan ka sagalee hin nyaadhu. Si akka yaadu. No, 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 no. Akka malee si yaadu sagalee illee nyaachuu hin danda'u. Sagalee reefuun fedhette. Oh. Ol ka'i. Akkasumallee sawaayya hoo. Hafuula achi deeffadha. Laana alaachiyya. Laana alaachi bichi. No, no. La ilaha. Tapi nara tali siya udah be. Fatiha, akkamati? Nagaami? Eessa deemu jirtaa kana? Hospitaala kan qabu jira yoo ganama intaltaan bira deeme Akkam jirti mee manaaf himi gaa? Intaltiin goomti. Hin ammoo daawwaallee argatte. Dawaa argattee? Daawwaa argatte. Nyaata ni nyaatti? Nyaati nyaattu bee. Maal jechuu? Torbaan qaban waan tokko hin nyaanne dhanii iyyuu. Ganama ka jaarsallee argee jira. Yaa argite maas hin jeddoof. Dhakaaf sibiila malee wanni isin cufa lawaan isin lafa dhiisu. Dhakaaf sibiila kam intaltiin waan tokko illee nyaattu wanni ijjeessu jira garaacha faayida biishiitu doktorii illee gaafadhe garaacha naan jedhe doktoriin. Arraa sagala kana Waan tokko illee nyaattu. waan tokko hin nyaattu waan tokko addunyaa intaltiin. Jaarsi maal osoo baree ganamaan dhufe? Maas hin jedhe. Ganam karaatti Sagalee nyaateera? Sagalee tiruu ni nyaatti, furuuta ni nyaatti, juusa maakii, yoogaat, shaayii aannan irraan dabarsiisu, sukkaar qiyaasatti nyaatti. Waan tokko bisaallee nuti intalti waan tokko anan mataan bira dhufuu jira miti. Dafaa daktari. Reefu hin tan dhufe. Sagalee akka nyaachisuu jira. Oh abbooti. Mee nyaachisa abbooti nyaadhu. Abbo wanarraan fudha allee astireessa dhiyan qabama nyaadhu. Amma kam dhageessila? Amtuunit. Wallee guddoo feene. Abbooti yaa. Nyaadhiyaa. Akka sanaatti si nyaataan guddoo fees fakkaata. Akkuma malee. Tuguuru tuguuru. Namooti himee. Baadiyyaa kee. Isa tumaata hojjetu ni. Ayyaa. Waan tokko reefu hin jedhanaafuu eesse. Mee maal akka? No, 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 no. Ada. Ada. Amma siin akkam dhageetti? Too'eenti. Daktari. Hin deemti. Ayyee. Coo hin deemti. Too'een deemti iyyuu. Amma dhibiisi. Bisaan kun itti yaa'u jirani? Itti yaa'u jiran sawa jiran abbaan. Sawa jirani? Akkasi. Daktari. Isiini. Guddoollee waan nyaatu hin nyaattillee dhagam. Ayee laa. Ee. Har'a duub sagalee yoo dhuftanii itti kennitan waan akka fruutii kan fa'a. Ufuma nyaatte. Abboo kiyya dhakaaf sibiil malee wanni isiin hin nyaanne hin jiru. Ati waan yoo ana kana laafu sagalee nam fayyaan taatee. Yoo beektayi nama fayyaa hin qabne illee ati birte heete wanya nyaata gartee hojjasuu wa nyaata. Afaan ufumaa akkana sagalee na qaban malee mana nyaachisa. Abboo nyaachuun malli tola. Qorsi seena daktari qorsi faa wallageetti. Itti yaa'u jira. Ammoo laakiin isiin shida waa nyaatu. Ayyaa. Uleen zaayidii irra qabee. Qorsi gari kasii naa dabarsuu dandeetta. Innatti laa innatti naa kenna nan nyaata hin fayyite. Gaafas marri dhibee kiliinikii dhufte laalatta. Leen seente inshaalla. Duuba isii dhibii isii guddaa. Ochoo seentullee fuula daraba seentu. Oman bu'anetti. O gabbaatu o manarraan bule tammoo dibbeesse hojjaate dhageette balbal dura teettu. Lee hari wayii seeta. Nam guddaa. Shidaan isii waan dhufaniin kan nyaatte. Akkaan. Waan fruutii kakkayyuu beektaa shoonii hin lallaafsisa. Amma waan kan hin nyaanne. Yoo siiniin dhuufti harm keessa deebitaa boqi ana laabba. Dhuufuun isii margari mayaayii dhoofti kakate mayaayii margari daara jiidha dhoofti. Biraan deebiin. Akkasumallee ni No, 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 Anum no. qabdi anumaa daaraa jiidhaa sun anumaa tarmaa turgeeffata. Akkan deemalaa albasi. Ilaala daktari dhibii hin jiru. Sagalee duraan nyaatanii. Hin kennaaf amutaan hin kennaaf. Reefu nyaachisuu jira jaatu dhufu. Laal juus kan akka sadii qaba. Mataan na dhukkubetti. Mataa dhukkuba. Beektaa shidaani. Juus kanallee kennuuf malteeta. Hin kennaaf. Waan taatu. Wanni qorsuun zaayidii illee qaba. Abboo itti kenna waan kana itti kenna kanaaf dhukkuba mataa. Dassaayyee. Reefu duratti itti hime beek. Oo. Silalli mataa waan dhaqe. Ammoo lakki juus kan kenneef xiqqoo tokko ilaala yoo sun yaa. Ayyee daktari. Nas yaam. Sawa. Sawa. Ayyee. Ayyee hin fayyita. Dandeendichuu baata koola keenamaa. Wanni kun mataa na jaamsitee waan kana sitti mudhufeyyuu ollaan keetti. Nyaata cufa namni achi fidu san maaltu nyaata iyyee? Maarra beeka ama isan nyaataayyuu. Reefuu isaan bir taa'u arsii sirticha bitaa. Hojjaan bir taa'u akka nam nyaachisuu xiqqoo itti dhadha'uu jira. Intalti waan tokkollee nyaattu garaachatti jeessu jira. Intaltan amma akkamii gargaaruu dandeenya? Akkamiin gargaaraa jaarsa amma achi jira? Achi jira, mataan achi bira dhufe. Doktarii gaafannee jaarsa achi dhaqqabnaan hundee. Sawa naa sammaatan bira deeme jaarsa. Jaarsa. Amannee isa dhiisaan tala ajjeesu jira. Ofii ajjeesu jira. Ak duraan irra hin baatan jaarsa intala lakkiftanii noas. Yoo haati qalaa kaate ammaata fagoo nagaa badde sharraara. Hin fayyita ayyee fayyita. Goraachi guyyaa akka na dhaante kaan hin beektu waan fayyaa dhabdiin seene. No, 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 no. Min keessa na yaaddeessite. Har'a nami yaaddasii. Akkan dabaale. Akkan fedhe, akkan ta'u fedhe, akkan maarrale, maaxaliisa, maani maarre. Oo oo. Nam dhibiiri barbaadaa dhagaali. Eeg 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 waa gara na fuudhu jilli mee fuudhu jira eeg. No, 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 no. Addaa. Suuruu fi ittiin. Harka kiyyaa sii qorsa. Qorsa hospitaala nyaata kiyyaa dhiti. Harka kee gara hospitaala sii taatee. No, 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 no. Yoo xiqqoo ciis hin fayyita ayyee ciis. Ayyee fudhadhu ciis ayyee ayyee raf ayyee ciis ree xiqqoo ciis. Ciis ciis. Amutaa fayyita ayyee obs. Ciisam raf. Hin dhufi hin dhufa amutaa yaama ayyee iyyaam iyyaam ayyee raf raf. Gafuuruu dhaqee daktariin gafuuruu dhaqee raf rafam. Ayyee ayyee. No, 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 no. Asumatti kophaa isin ciisaa wajjin jira. Akkam jirtu? Akkam jirtu? Ol kaasi kaasi. Intala daa'imee. Akka ta'u qabeessi No, akka inni gombifee. Kalee faanii hundi qottee. Amma akkam jirtu? Ayyee. Nyaata nyaattee? Homaa nyaanne? Nyaanna qalbii akka ta'u. Yoo kalee ergomte. No, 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 no. Lala kennee lafaa jaarsi kan sagalee isaan isan nyaata obbaase. Intala sagalee nyaata dheen tatti garaacha namatti jirti. Balee kee. Jaarsi. Si jaaladhe. Achi Sagalee deema. irratti kee. Waliin teteenye. Jaarsi. Naan achumaa jaaladhe. Maali? Maal gogotam kana? Sagalee nyaachisuu jiru. Maal nyaachisuu jirti tatti garaachaan duu jirti sagalee ati ofi nyaatti moo? Si nyaate si nyaate laal mee asirra laal harka kan kee laal yaa Harki isaa laal jaarsi kan. Iyyoo inni ga'e naani waan asee harki si na dhufte illee hin beeku. Mee bara si laal afaan si laal akka gogoge laal laal laal. Waan tokko. Anyaat, anyaat, Maal nyaachisuu ofi nyaata tin? anyaat. Ha? Iyyoo ani beektan tata waan guddoo qarqaare. Guddaa na sarkaarti maal maal qarqaaru jirti? Akka malee qarqaaru jira abboo keessoo daa. Maal qarqaaru jirti tan? Iyyoo ani daktariin beekta isiin uuma garaan qabde dhe. Ayya. Sagalee nyaattu nyaachuu illee hin dandeettu naan nyaadheef. Nyaadheefi irra deebi'ee naan daktariin limme waraanuu qaba maani. Isii dhukkuba isaa maalee haa ta'e. Horsisii waraaneen sagalee isii dhufanii si nyaata ati nama akkamii? Iyyoo inni qorsu gad fidee naan isiin garaachooman qabdu. Ganama kana maal naan jette dhakaaf sibiila malee waan takka lafarratti hin dhiistu naan hin jenne. Duraan akkas gaafa jaa. Akkasii maal nyaata noo? Amma Sagalee nyaachuu jirti jechuudha. iyyoo ani limme isiillee sadiyaan adhaa kan Maal taasii. silaa ilmi isii Qorsaalee dhufa naa kennan taasii. Akka ati mujaan hojjechuu jirti. Intalti nama hin qabdu ati. Baalee kee maali amri kana yaaddoota akkamitti sii dhukkubee Wanni sii jaarsi nama nyaata qabu kunis. nyaataati nama guddaa. Nama qaba nama guddaa miti. Saala maali durraa gabbaas jira Maali? sagalee. Baay'ee nurraa gooti. Aha, abbo kiyya sana ilmaan waliin qaba. Ilmaan leenjaa. Abbo kiyya na jaalataan. Abbo kiyya na jaalataan. Awwal jaalanna dhiisoo dhiiroo tiya lakka abbo kiyya. Abbo kiyya na abbo kiyya gasi kiyya dhiisoo bira abbo. Ifa yitaayye walumaa galla. Abbo kiyya waliin galla. Waliin galla. Iyo abbo kiyya walumaa wal jaalanna na kutina abbo. Iyo abbo kiyya kanaan abbo. Ni tibili abbo kiyya. Abbo kiyya. Abbo kanaan. Saala. Akkam godhama. Intala ammaa doktorii jedhamee qaban afaan. Akka beekaa amma dhiismee amma doktorii. What is it? What is it? Abbo kiyya. Ani maal jalqabee Maal jedhu nama batti. Jaartii bira na fuutanii waan akkar jalqabee na dhawaa. Deemee balee Laal amma hospitaala beektuu dhufuu Hospitaala bakki hin beekne geessinaan ammaa kanatti Am torbaatota kana itti fayyaan hin jirtu. Ferii illee ittiin barbaadu. Doktorii yaammee. Haadha kanuu kaasuun beekara. Gabu. Mee kennu. Amma hospitaala beektuu laa malee.